dhuftanii maqaan keessan eenyu eessarraa dhuftanii waaqayyo olmaa maal isiniif oollaan dhugaa bula fakkaat dhuftanii warri cina keessan dhaabatan maal keessanii Bagana gaanne eddan jecha maqaan koo Taarikee Baqqalaa jedhama kan nuun dhufne isuma ganda duwwaa 5 irraati orrina bukkee dhaabatan immoo harmee koodha waa'ee isaaniidha kanan dubbachuuf as ba'e jechuudha isaaniin baay'ee dhukkuba ture dhukkubi isaanii dhukkuba kaleedha ammana kan hin jedhamne of dadhabanii baay'ee dhukkubsatu turanii yeroo ciisanitti guyyaan kun guyyaa akka ta'e hin beekanii halkanis halkan akka ta'e hin beekanii callumatti jarranii ciisu jireenyi isaanii guutummaan akkuma du'aatti malee akka jiraatti mini kan isaan mana keessa jiraatanii baay'ee isaanii dhukkubachuudha isa booddee miilli isaanii kun utuma isaan ciisanii gar malee madhiite buruqumaaf jedha ture baay'ee amma malee dhiitee ture miillichi achiiti gaafan ilaalu kun buruqeennaan eessatti qabna kan jedhutu natti dhaga'ama ture baay'ee amma kan hin jedhamnedha buruqumaaf xinnoo mata jechuudha achiiti ji'arraa gara waldaa kanaa nan fidan ture qorichaan geessinee mana qorichaa jimaata isaa geessine gaafa nuun geessine jennu mana qorichaati qoricha kana kennanii fi qorichi kun baay'ee isinitti cimaa liqimsuun mayyuu hin dandeessan isin jedhama shakka himaan kennaniif turanii sababiin isaa baay'ee dhukkubsataniiru nyaata hin nyaatanii ofiis hin danda'anii innaan asin finna turree gaafa gara mana yaalaa geessitanii ogeessi fayyaa qoricha kana ajajanii fi akkasumas maaltu ta'eera kalee isaan irratti namni waan dubbatan qabu waan dubbatan qabu kaleen keessan baay'ee raammeera jaatee fedhanii qoricha kana kennaniiruu fi isa fuunee galle qoricha kana isaa yeroo nuun liqimsaanneetti ilaannu sababii baay'ee of dadhabaniif danda'aneeyyuu liqimsanii harka isaaniirra yeroo nuun buusnu baatanii mataa malee liqimsaniiru dhiisaniiru olii isaaniin beekanii ennaan gidduutti yeroo mana harkatti ilaalu qo'ameen ol liqimsine ofumaanatti illaatinaa jedhu of hin beekan ciraamatti isa booddee gaafa gara waldaa kanaaf innu kai waldaan si keessa gaafan jedhu isa sila ciiftu jabaattee manaa kaatee fideeniin dhufe gaafa finnee dhufnee jennu abbaan mul'ataa keessa deemanii dhukkubsatootaaf hin karatu baay'ee tajaajilu waaqayyo isaan eebbisu malee achiiti utuma deemanii isaanittis deddeebi'anii bishaan dibataa hin godhuu fi baay'ee gargaaru turanii achi booddee dhumarratti as baa warri dhukkubsatan jedhanii baay'ee namoota as baasanii hin kadhatuuf turanii gaafas baasanii kadhatanii isaan danda'anii deemanii bukkee ga'anii baay'ee si dhukkuba miti jedhanii isaaniin hin gaafatu eeyyee baay'ee na dhukkubannaan dandeessanii deemtan miti jennaan dandeen deemu miilli kee hin socho'u miti jennaan miilli koo hin socho'u ittiin jedhu turanii achi tajaajiltootaan baadhaati as baasaa ittiin jedhu baatanii as baasanii sababa deemuu hin dandeenyeef agalgaa'onni baatanii as baasanii waan tokkoyyuu deemuu hin danda'ani baay'ee isaan dhukkuba ture achi booddee gaafa isaan as baasanii jedhanii barcuma laatanii fi taa'anii hin kadhatuuf turanii harka kee fidii naan jennaan harka kootti hin qaban ture gaafan itti qabu yoon gororas itti tufee jedhanii na gaafatu turanii eeyyenan sukkuumeef yeroo isaan jedhan sana waanuma itti bu'aamu iyyuu miti gaannanni miilli isaanii kun baay'ee mana kan hin jedhamne laammana kunoo arguu dandeessu amma garuu lamaan isaayyuu wal qixxaateera. Dhiita guddaa qaba ture gaafa sana miilli isaanii. Dhiita guddaa qaba ture yeroo. Gaafa sana socho'uu hin danda'anii agalgaa'otatu baatee as baasee dhiita guddaa miilla kanarra ture jechuudha. Dhiita guddaa ture asirraa. Miilli isaanii baay'ee dhiitee ture gaafan akkasittiin qaqqabuu fi harka koo kana naguuta ture. Isa booddee isaanoo miilla isaanii kanatti bishaan dibataa godhanii fi bishaan dibataa lamaan isaatti iyyuu godhanii fi amma fiiga sirra fayyitee taanaan hin fiiganii gaafa isaan fiigan dhaabaddeen ilaalan ture. Asumatti gaafa gorora abbaa mul'ataa barruu keetti tufanii bishaan dibataa miilla lamaanitti godhanii battalumatti fayyanii. Battaluma sanatti fayyanii asirra olii gadi fiiganii. Mana nyatu dandese arme. Dandese nyatu. Milik ya kaste jira. Kopi kira basime dandesa. Agar tani milin juru dandeen demu. Akam tu biara. Terus te fidefte. Nukuba. Nukuba baay'ee. Akimi akaniru? Akaniru. Maal jedha akimin? Kalee irrattiin jedhe. Kaleedha. Eeyyee kalee keessan turaammee irrattiin jedhe. Kalee turaammee. Na. Kanaan miila kaste. Buruquuf jedha miilli isaanii. Buruquuf jedha. Eeyyee. Ajaa'iba. Kalee turaammee. Utuu agartanii gubaa'een miilli jiru buruquuf jedha agartanii. Si nyaata.
fincaanis hin fincaan baay'ee rakkatu. Dandaani gad hin ta'an. Eeyyeen danda'a. Kan itti gatta'amu qabu. Sittola. Harka keetti yoo ancuufuu godhee yoo qabdee sittola. Eeyyee. Harka bibaruu kee. Xinxala giqa sadiiti. Yesuus guddaadha. Kalee turaamee kanaan miilli buruquuf jedha. Madaa'eera. Iddootti immoo akkuma kunoo amma argamaa jiru gara gajalaatti immoo arfii baafateera yookiin caafii baafateera. Gararraa kaasee immoo barbaadaa biddaa fakkaataa hin jiru. Gajallaan immoo madaa'eera. Kaleetu turaamee jedhe. Kanaaf kalee yoo raamee maaltu godhama danda'u doktariin? Isaan liqimsaaf kennan fudhatteetti garuu jijjiirama waan tokko iyyuu agarsiiste. Kalee raamee qorichaan hin fayyadanii? Qoricha kennaniiruu fi waan tokko iyyuu hin gooneef. Rifarii hin goona jennee? Lakki hin jenne. Sin gaafannee? Hin gaafanne lakki. Kalee marraa meeranii san? No qoricha baay'inaan kennaniiruuf. Haaleluyyaa. Hin danda'a Waaqayyo. Wanti Waaqayyoof hin danda'amne hin jiru. Imma ayyaana amantaa amma miila kee deemtee galtu? Amma deemtee galtu amantaa fayyuun barbaadda? Nam fayya. Fayyitee immoo miila kee deemuu barbaadda? Hin danda'a Waaqayyo? Eeshi ameen. Hin danda'a? Hin danda'a. Ishi dibata kee irraa buqqisi. Kenniif haruganirraa dhugi arame. Dhugi xuroomu gadi. Dhugi mayye. Innu matee soraatiin. Bakka. Ashi. Yesus guddaadha. Amen. Yesus guddaadha. Amen. Amen. Abbaan barbaadan ilaaluu dandeessu. Miilli isaanii maal akka fakkaatu maal ta'e akka jiru as baatanii jiru barbaadan. Yesus guddaadha. Amen. Hin danda'a jedhaa Waaqayyo iyyaati. Hin danda'a jedhaa iyyaati. In danda'a. Hin danda'a iyyaati. In danda'a. Hin danda'a Waaqayyo iyyaati. Hin danda'a. Waan haaraa gochuu. Waaqayyo danda'a. Fayyisuu. Waaqayyo danda'a. Hin danda'a jedhaa akka. In danda'a. Hallelujah. Amen. Aatu በኢየሱስ ስም Amen. Jesus. አቱ በኢየሱስ ስም ከደረስ ወያሽ ከደረስ In the name of Jesus Christ power. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus Christ. አቱ በኢየሱስ ስም አቱ በኢየሱስ ስም አቱ በኢየሱስ ስም አቱ በኢየሱስ ስም out. Jesus power. Amen. Thank you, Lord. Thank you. Amen. May I make it abadu? Arka budi batashe. Mas tagama. Baay'ina natti dhaga'ama. Me demi ka mille ketin. Demi mille keran. Demi. Baay'ina natti dhaga'ama. Esra dokubni. Esra sakit. Injuru. Injuru wan bayu. Iyo Gaafa isaan fiigan sana waa tokkotu natti dhaga'ama ture. Gisee kan waama tokko iyyuu ariitiidhaan danda'anii iyyuu hin deeman turanii. Gaafa isaan bishaan dibataa miilla isaanii lamaanitti godhanii fi asirra fiigi ilaalimee dhukkubi keessi keessa jira jedhanii asirra olii gadi fiiganii dhukkubi kun na keessan jiru jedhanii dubbatu turanii isa isaaniin gargaare Waaqayyoon nu galateeffadhaan jedha. Mee kabajaa fi Yesuusiin.
Egaa mucaan keessan waa hedduu dubbataniiru. Miilli keessan dhiita guddaa akka qabu agargaa'uun illee baatanii akkas baasan hundumti keenya gaafa sana agarreerra. Yeroo itti bu'amee isinii kadhatame battalumatti fayyitanii mamma. Fayyinoo qoricha sana silliqimsine qoricha sana nan dhiisee buddeenis galee nyaadhe dhukkubni sun yooma sanaa kaasee narraa shaa jedhee Keessan inni irraa ammee jedhan hin fayyee. waan tokko dhibee tokko hin qabu nan fayyinoo waaqayyoon naa galateeffadha. Mee kabajaa fi Yesuusin nan fayyanoo jechaa jiru. Akkan itti gattaa'ee kottoon fadhee taa'e. Utuu kanaan dura isin dhufinii hin ciisichaanii malee gara mana finca yookiis gara mana bobbaallee dhaquu hin dandeessan turtanii. Deemiin lakkoo dachaa fadhee kottoon fadheen taa'u kanaan utuu hin jedhu waaqayyo na fayyisee nan fayyee kunooti qorichi akka itti liqimsa. Miilli keessan nagaadha. Nagaa Mee dabalaatee asirra fiigaati argee. waan tokko Kabajaa fi Yesuusin ammallee faana isaaniin fiigaa jiru. Gaafa sanas fiiganiiru. As baay'ee fiigaa jiru. Waaqayyo isaa fayyina guutuu laateef eebbisaa. fayyise hin jiru waan tokko nan fayye narraa fuudhe dhukkuba koo narraa fuudhe na qulqulleesse waaqayyoon koo naa galateeffadha. Itti dabaltanii waan dhugaa baatan qabdu. Wantan dhugaa ba'u ani immoo torbee sadii borii jechuudha baay'ee na dhukkuba. Dhukkubi koo kun morma koo ol na dhukkuba ture. Gaafa na dhukkubu baay'ee na cannaqaa lafee makan biraatu dhufee as keessa gale ta'ee hin beeku baay'ee na quqquuqa ammana kan hin jedhamne baay'een itti dhiphadhan ture. Gaafan taa'uun mana cannaqa kun hundumtuu na quqquuqa waanuma lafeen kan biraan dhufee as keessa galeedha malee lafee koddee bee na quuqan jedhu. Isa booddee dhuma sagantaama fayyinaa irratti abbaan mul'ata. Namni morma kee ol si dhukkubu achi as bayyinaan jedhu turani innaan fiigee dhufee nasi achiin ba'an ture. Baay'ee mana dhukkuba kuni har'allee waaqayyo na irraanfachiiseera. Ammana kan hin jedhame na dhukkuba ture. Waaqayyo haa eebbifamu. Gaafa nas baheedhu gara kamiin si dhukkubaa innaani gara lamaan saayyuu na dhukkuban jedhaan ture. Innaan gara kamiin si dha'uure innaan gara lamaan saayyuu na dha'a rakkinan qabu silas na dhukkubaa jira jaateef hin jedhaan hin ture. Innaani na rukkutan ta'ee akka isaan na godhan iyyuu hin beeku silayyuu baay'ee na dhukkubaa jira. Ankoomin egaa mormi kun guutummaan isaa baay'ee na dhukkuba waan tokko asiin akka nama shiboon qabee jiruttidha kan inni na qabamee jiru. Kana keessa immoo waanuma jiru iyyuu hin beekun ture. Mormi kun hin socho'u ture. Waan tokko iyyuu na socho'u qabamaa madha ture. Isa booddee as ba'ee gaafan jedhu naa kadhatanii nan fayyee. Karaa kanarraan mirga kanarraan karaa mirga kee morma keeti mirga morma keessa dhukkuba. Mirga morma keessa dhukkuba. Si morma koo Halkan itti raftu. Halkan itti raftu. Eeno. Raftee immoo yeroo humna hortu dhukkuba. Na dhukkuba. Guyyaa mallee gaggaragalchitee dhaabuu dandeessu. Waama tokko iyyuu. Sochootu. Eeyyee. Yoomsi jalqabe. Torbee gara siiyuu na dhukkubaa ture. As kottu. Ergaan isatti fayyee deebi'ee booddee ammas waamicha lammataatu naaf ta'a ture. Innis garaa koo kana keessa na fiigaa na dhukkuba baay'ee na dhukkuba ture. Gaafa na dhukkubu kana immoo nanna koo guutummaa keessa na fiigee mataa koodhaa kaasee amma miillaatti na fiigaa ijaan dhaabachuu hin dandeenyee fi kufee nama keessatti kufee qaana'uu koo irra dafeen gadi hin taa'an ture. Gaafan gadi taa'u kilgoodhee madafqisiisee mana hambisaa. Guutummaa jireenya koo immoo natti dukkaneessa jechuudha waa tokko arguu iyyuu hin danda'u dukkanaa mala jireenyi koo jechuudha na dafqisiisa baay'ee yoo na dafqisiiseedha sana duwwittii narraa gala malee narraan galu. Isa booddee gaafa nas ba'ee jedhu amma immoo jedhanii innaan isa kanaaf immoo bishaan dibataa kana baadhee man jiran ture gaafan baadhee jiru fidi bishaan dibataa kee as kennennaan ittiin laaddan ture hancufa isaanii itti tufaniitu dhugisa kanaaf immoo naan jedhu turanii gaafan dhugu dhibeen sun amma ammaatti natti hin deebine isa na gargaare waaqayyoon guddisaatiin haa galateeffadha. Battalatti isa nama fayyisu hafuura qulqulluu eebbisaa fi ammallee mormi koo sin socho'u akkasumas immoo dhanna koo keessa deeme na nyaata jettanii inni dhanna nyaatu dhiiseera. Waan tokko iyyuu Mormi keessanis sochoosaa gad jedha ol jedhaan nu agarsiisa. tokko iyyuu nan jiru guyyaa gaafa sanaa inni hidhamee na rakkisaa ture har'a garuu waan tokko iyyuu hin jiru. Argaa jirtu sochoosaa jiru bara morma isaanii isaa hidhaa seexanaa namarraa eegu hafuura qulqulluu eebbisaa ammallee. Akkasitti waaqayyo nu gargaaree garuu dhugamomsi kun nurra bubbuleera. Anfayyuun koo torbee sadii har'aadha isaan immoo ji'a har'aadha. Amma kana dhugamomsa baatanii taa'uun
waaqayyo dhibee keenya nurratti ni ilaalu calluma jedhee ittiin adaddeebitu hin jedhu nurra ooshee nurra hin bushu isin garuu dhuga ba'umsa baattaniin taayinaan isiniin jedha aniyyuu baay'een ofirratti turseera akka kootti waaqayyo torbeema sana guutuu nagaan koo naa deebi'ee nagaa koo naa deebisee aaran galfadhe isaanillee akkuma kana isaa yeroo nuuni manatti duukaa haasa'uuf jennu ijaa dadhabaniif nu wajjin haasa'uu hin dandeenye gaafa asitti kadhatamee fi nuun fuunee gallu akkuma safayyaatti nu wajjin haasa'utti ka'anii fayyinna sumatti ta'ee fi waaqayyo guyyaa sanatti nu gargaare gaafa nama fayyisu immoo akka nuun dhugaa baanuuf akka nuun isa galateeffannuufidha isa carraa kana nu laatee akka nuun dhugaa baanu nu godhe immoo guddisaati waaqayyoon nu galateeffadhaan kennaa nuun qabnu bishaan dibataa kana baay'ee abbaa mul'ataa gaafa dhukkubni keenya gaafa nas beesana isaanisuma kanatti gorora isaanii tufanii akka nu godhani harmeen koollee nyaata kan lagatanii isuma asitti isaan laatanii fi akkuma nyaataatti isaan fayyada jechuudha baay'ee nu gargaare nun bishaan dibataa kuni waa'ee bishaan dibataa namni hin beekne jira dhee yaadu yoo keessummoota dhatee malee bishaan dibataa waan hundumaa of keessaa qaba nagaan isa keessa jira jireenyi isa keessa jira haara galfiin isa keessa jira waan hundumaa keenyadha nu qabeenya keenyadha fira keenyadha aantee keenyadha gaafa waaqayyo mul'ata kana kaasee akkasumattiin kaase miti bishaan dibataa akka nuun harka keenyatti qaban akka nuun jireenya keenya ittiin geggeeffan akka nuun ittiin baanee galluuf qabata godhee waaqayyo nuuf laate isa kana immoo deebisnee isaaniif laannaa jechuudha. Guusii mana waaqayyoofis fidee dhufeera. Gooftaa sana gargaareefis kennaa fideera akkasumas san ittiin fayye bishaan dibataa abbaa mul'ataaf laadda jechaa jiru dursa kennaa isaanii mana waaqayyoof laachaa jiru ammallee barruun keessan nagaa kan ta'e eebbisaa waaqayyoon